السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bu'aan salaataa 18. الصلاة مجلبة للرزق. Salaanni rizqii namaa fiddi. Rabbiin Qur'aana keessatti akki jedhu: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. حافظة للصحة. Salaanni fayyaa namaa tiksiti. دافعة للأذى. Adhaa namarraa deebifti. مطردة للأدواء. Dhibdee namarraa ariiti. مقوية للقلب. Onnee namaa jabeessiti. Nama onneen isaa waan hin taane sossodaataa oolu jagnummaa fiddiif. مبيضة للوجه. Fuula nama addeessiti. مفرحة للنفس. Gammachuu nafsii namaa fiddi. مذهبة للكسل. Hifannoota namarraa deemsifti. منشطة للجوارح. Humna namaa mirqaansiti. Qaama namaatiif qaama namaa mirqaansiti. ممدة للقوى. Humna namaa idaati. شارحة للصدر. Qoma namaa bal'ifti. مغذية للروح. Ruuxii namaa qallabdi, qallaba ruuxiiti. منورة للقلب. Qalbii namaa, onnee namaa ibsiti. حافظة للنعمة. Nicimaa Rabbiin nama biraa qabu namaa tiksiti. دافعة للنقمة. Dallansuu Rabbii namarraa deemsifti. جالبة للبركة. Barakaa namaa fiddi. مبعدة من الشيطان. Shayxaan irraa nama fageessiti. مقربة من الرحمن. Rahmaanitti nama dhiheessiti. Faayidawwan 18n kan العلامة ابن القيم, علامة ابن القيم, kitaaba isaanii Zaadul Macaad kitaaba jedhamu keessatti dubbatan. والسلام عليكم. قال الامام ابن القيم رحمه الله: اذا طلعت شمس السنه في قلب العبد، قطعت من قلبه ضباب كل بدعه. Biiftuu sunnaa, ibsituu dukkanaa.